Lakal hamdu yaa Allahu siyyaama ati hannaani maqaa kee yaamuun natti tolaama sirkachuudha tooniyaani obboloota koo qaqqaalii waliif maratee rabbiini arra gammachuudha haflaa guyyaa aruuzaa isaanii. Barakallahu lakumaa Sumayyaa fi Sheekh Nasriinii waliin isinaa milkeessu milkii duniyaa fi diinii waliin isinaa milkeessu milkii duniyaa fi diinii. Lakal hamdu yaa Allahu siyyaama ati hannaani maqaa kee yaamuun natti tolaama sirkachuudha tooniyaani obboloota koo qaqqaalii waliif maratee rabbiini arra gammachuudha haflaa guyyaa aruuzaa isaanii. Barakallahu lakumaa Sumayyaa fi Sheekh Nasriinii waliin isinaa milkeessu milkii duniyaa fi diinii waliin isinaa milkeessu milkii duniyaa fi diinii. Rahmaan jee siyaame gammadaa yaa Rabbi ani Rahmaan jee siyaame gammadaa yaa Rabbi ani lakal hamdu yaa Ilaahii eeyoo muusii gabbarama aruuzni har'aa kanadda kunoo aruuzaa ulamaa bultii diin islaamii raahaa waliin nu dhufaanii amma maatii diin kanaaf ansaaraa qubseesan sheekaas duruma usraa kheyriidhaaf jiraattu gammachuun isaanii diinuma hunda isaanii hoggaan laalee dhiiraa fi dhalaan tokkuma martuu diin kanaaf jaalala akkaan qabanii yaajama sanyii lafee barbaadan garree orjinaala namaa waa hedduu barree isinirraa warri soddaas gaalatooma waa hedduu barree isinirraa warri soddaas gaalatooma. Yaa Sumayyaa abbaa Aliyyi abbaan kee gameessa namaa eegoota qabsaawaa diinii mee eenyu itti dorgomaa gaaddisa biyyaa kan ture isaa addaan galcha namaa waa'ee isaa himee waan fixu ani silaahu amma ilaahin koo haa badhaasu firdoosii guyyaa qiyaamaa ilaahin koo haa badhaasu firdoosii guyyaa qiyaamaa. Nabbilliite huuleen isaa jee yaadaan faagoo deema ilmaan abbaa caalu qabaa diiniif garsiisee aantummaa yaa maammaxalii siin boone barwanni gootee waan cimaa ee shukran alfa alfa marra galatooma galatooma shukran alfa alfa marra galatooma galatooma. Sumayyaa sabboontuu sabaa jee maqaa kee siyaama diiniif sheekha nuu filattee an hedduun si jaalle amma ee intala nama guddaa duraanuu maaliin si hima aruuzni keessan kaarraa namaaf darsii taahaa deema si'oo sii duraan dabartee awwaa xiqqumaan si dhaama gorsa sheekha keetii malee akkam fuune yaada namaa warra nama guddaa taatee akkaan qabsooyte amma sheekni kee duraanuu qaalii ni beeyta daayii aalamaa sheekni kee duraanuu qaalii ni beeyta daayii aalamaa eeysaaf sanaada taatee daran jabeessiita amma ati sammarraa siif kennee aalimuu lallaamaa ilmaa ummaa su'eebii jeetii namarraa maqaa siyaamaa hasidaafis diibuu daate rabbiinaa godhuu dhabama hunda warra siif gammadee ee milkaa'umsaa dhuguma siif Sheekh Nasrii Abdallaa diiniif duniyaan durooma siifi Sheekh Nasrii Abdallaa diiniif duniyaan durooma. Alhamdulillaahi shukrii Alhamdulillaahi shukrii ee yoomuu sumaaf faarfama atuu kan iyyuu dureessa namayyuu sitti haajama. Azalittuu walii qoodde waa arraa miti duruma Sumayyaa abbaa Aliyyi kan sheekaa qoode suma mee galmee achi dabarte namni asii maasi morma murtee ati murteessite gaafa san qabdee qalama eenyuyyuu dhorkuun danda'u maa dhukkubsatee cinqama kan beeku keessaa qabata if dhiisa yoo taa'e nama. Hireen qooda akka du'aa qoonni keessin dabruhuma misirroota keenya lachuun nu koongiraa jenna amma misirroota keenya lachuun nu koongiraa jenna amma. يا من سكنت القلب بحب بلا استئذان، حبك نور يملأ الآفاق وطول الزمان، حمسك نعمة تحيي القلب بالأمان، عيونك حلم لا ينسى في الحنان، تربيت في يد من لا ينسى ذكرياته ذهني، أبوك رجل عاش حياته في الدين، قدر الله آتي يا هنيئا له في الجنان، يا سمية بنت علي سجلت التاريخ في عيوني، لو أباك هي رأى هذا الزفاف أمني، رحمة ربي أنيسه في الجنان، يا بنت الأسيل أنت على رأسي وقد اخترت الدين، أتمنى لكم سعادة الدارين، موفر حظكم يا شيخ نصر هنئني، أنا فخور بك أنا منك وأنت مني، النجاه آت في المعزك خلصت كل ما تعاني، جمعكم الله في الخير والبركة بالحنان، جمعكم الله في الخير والبركة بالحنان. Dhiifama gaa ikhwaa, raafaan na fuudhe ani buqqaafachuu dadhabe afaan keessan kanaani, ergaa onnee too keessaa dabarfadhe asiini, hundarra qaalii beekaa kanarraa kun aruusni Sumayyaa haadha Ammaar Sheekha Seefuu Sirnaanii, Sumayyaa haadha Suheybii ee Sheekh Nasriif jaalannaanii, gammachuun teeysan tiyyaa eesumayyoonni lamaani, gammachuun teeysan tiyyaa eesumayyoonni lamaanii, sheekha wajjin jiraadha jiruu saduuf qananii, Sumayyaa haadha Ammaar an hedduun boone siinii, sheekha dhugaan jaalatta nu garsiiftee hojiinii, dura deemtee gammaddee aruuza isaa goonaanii, maasha Allah irraa ja'a akka nyaanne budaanii, maasha Allah irraa ja'a akka nyaanne budaanii, gammachuu wajjin jiraadha warri sheekaa sumayyoonni, gammachuu wajjin jiraadha warri sheekaa sumayyoonni.